ibsituuta yaa ifaa jiruuti yaa kanaan ibsuuta midhagalee jiruuti yaa ogumaa lubbuuti yaa kanaa duraa fuulati yaa maalatuuti yaa. Qashtii fi boonaan wal fudhatanii gara baadiyyaa isaanii deemaa lafa bareedduu dachee Oromiyaa tana keessa osoo deeman hoggaa bakka qalbii nama harkiftu gaanuun bu'anii kaameeraa qashtiin fiddee dhufteen suuraalee onnee nama harkiftu haa bashannana qashtiin takkaa jiruu ishii keessatti bashannantee hin beeyne bashannana suutuma suutaan tirachaa osoo deeman itti galgalaahee jira. Qashtii fi boonaan jaarsa fi jaartii yoo fedhan karaa irrallee osoo bulanii maaltu isaan daangessare magaaluma nu duraa tana keessa hoteela bullee ganamaan deemna jechaa lafa magariisa bareedduu takka biratti makiinicha isaanii dhaabanii suuraa wal kaasuu fedhanii nama isaan kaasuu barbaada ija olii gad hiraa osoo gamaa fi gamana millatan ijoollee loowwan gaara isaanii olii mul'atu tokko keessa oolchanii loowwan galaoofaa wal jalaa qabanii loowwan faarsaa akkana jechaa onnee boonaa fi qashtii harkisan. Galoohee galaa gahee adootu qarree gahee jabbiin marratee goohee welkaatu gaaraa boohee qeetu nurraa humnaawe hoy galoohee ja'a mucaan xiqqaan ulee xiqqoo takka ceequrra kaayatee ijoollee dura horii jala deemu tokko boonaa fi qashtiinis gurra liqeessanii fi miira gammachuu tokkoon ijoollee tana dhaggeeffataa inumaa boonaan akka waan jalaa qabuu fedhuuti. Qashtiin yoom takkaa bareedina daa'imman baadiyyaa horii bubbaasee faarsee galchu kana dhageessee beeytiree dhaggeeffatuu itti fufu. Ijoolleenis wal jalaa qabaa weeddisuu itti fufu. Dorrobaanii eeggannaa dhaltii irraa eelmannaa qotiyyoo ittiin qonnaa gurgurru haajaan baanaa ziqiya saayyallooni horsiifni mooraa guunnaa hoy galoohee jennaan qashtiin gammachuu keessa imimmaan hargooti. Ijoolleenis itti gad dhihaataa jiran qashtiin achi fiidee makiinicha isaanii keessaa borsaa ishii tokko bantee qamisa xiqqaa biyyaalarraa fidde tokko ijoollota kanneeniif hannuudhaaf baaftee gama ijoollee as deemti. Ijoolleenis lakkoofsaan nama afur as yaamtee itti kaa'uu eegalte. Ijoolleenis baay'ee itti gammadde galatoomaa jechaanii qashtii fi boonaa galateeffatan. Torbaan hoggaa ol deemin isinirra gorra wallee amma jettan tana nuuf jettanii jennaanin hayyee koottaa armuma olin nu gartanii gaaruma kana jala tiisina je'aan xiqqoo ijoollee sanirra jabaa tokko. Qashtiinis bakka sanitti ijoollee sanii waliin suuraa kaatee mucaa jabaa sanis akka itti kaasan kaameeraa kanarraa agarsiisanii suuraa babbareedduu hedduu loowwan sanii waliin ka'anii dachee bareedina keessa narraa hin deeminaa jettu tana keessatti waliin ka'anii ijoollota san galateeffataa burtukaana magaalaa Awaash irraa guyyaa bitan tokko kennanii fi akka saahibban yeroo dheeraa gargar hin bahinetti wal mararfataa. Ijoolleenis loowwan jala gama ganda karaa gadii tokkotti gad deeman. Qashtii fi boonaanis imala isaanii itti fufan. Osoo deeman halkanaahee jira waan ta'eef magaaluma amma gahaa jiran tana keessa bullee ganamaan osoo aduun hin oowwin deemna waliin jechaa hoflaa wal taphachiisaa deeman. Bareedina dachee Oromiyaa hanga guyyaa guutuu daawwachaa oolanirra hanga magalgalaa habobba'ee oorrota dalagataa oolee garii dongoraa ceequrra kaayatee kun mancaa ceequrra kaayatee makraja hojjaa irraa unaa oolan harkatti qabate gala deeman ajaa'ibsiifataa daawwitii makiinaa keessan daawwii itti fufte qashtiin karaan irra deeman illeen ispaaltii qabaatu baatu hurgufaa makiinan isaan hurgufaa jirtu tasa hin dhageessu qashtiin midhaan namootaa kan daraaree karaa makiinaa kanaa achitti qalbii nama boojuu kana daawwataa deemuu malee osoo ishiif taatee ka'oorruu oolee galaa jiru kanaa waliinis suuruma ka'uu feeti qashtiin lafaa halkanaa'eefi malee. Akkuma xiqqoo achi deemaniin magaalaa bakka takka takkaa ifaan mul'atu ganda garii ifaan dhaamaa takka geenyan boonan magaalaa tana ni beeka fakkaata dukkaa gaafa maallaqa leelluu galchuuf dhufe maallaqa kaayefsan duratti makiinaa dhaabanii gabbuwanii abbaa dukkaanaa san galateeffataa walirratti salaamataa huluma isaa san dura makiinaa dhaabanii deemuuf jennaan lakkii asuma bultan boo hay hin deemtan manni kiyya bal'aadha jennaan abshir
jechaa galateeffataa gama hoteela karaa ol jiru tokkotti ol goranii siree qabatanii nyaanni hoteela sanii hin taaneef fakkaata deemanii hoteela biraa tokkorraa nyaatanii xiqqoo magaalaa tana keessa harka walirra kaayatanii deemaa bashannananii ol deebi'anii hoteela qabatan saniiraa haa godhaa bulanii ganama osoo lafti hin ifin dhufanii abbaa dukkaanaa san galateeffataa makiinaa isaanii fudhatanii imala eegalan akkuma xiqqoo achi deemaniin amna sa'aatii takkaa booda magaalaa baadiyyaa isaanii biraa san geenyan asumatti dhaabanii miilan deemuuf dirqamnaan borsaa xixiqqaa tokko fannifatanii xiqqoo wayyaa tokko mucaa waa baatu tokkotti kannatanii imala miilan eegalan. Guyyaan fannis aruuzaa bahu abbaan Aliyyii dhihoo akka guyyaa sadi booda ganamaan ka'anii qophaa'an itti himeetu fannis irraanfatullee intalti fannis fuudhe hayaarra yeroo qophaa'u qabu boodanuu akkanatti mana keessa tattaa'u nutti hin dhufin ijoollee. Jennaan fannis dafee lafaa ka'ee intalatti huccuu aadaa kaayee ufiifis huccuu aadaa kaayataa tottolfatan. Ijoollonni gandaa guyyaan aruuftonni aruuzaa baha har'a tahuu waan beekaniif warri gariin hiddii guuratee dhaqe warri kuunis hiddiin ganamaan akka mana aruuzatti qophoottu waan beekaniif wal yayyaamanii gama mana aruuzaa as deeman. Tokko akka waan hijaa wahii qabu inni numaa torbaan kana hiddii bakka gurguddoon jirtu abuurra taatu kaleessa hiddii gurguddoo heddummeessee guuratee ganamaan dhufee mana abbaa Aliyyiitii ol taa'ee aruustota eege. Inni kun haa intala fannis fuudhe san jaalataa ture akka aadaatti warruma ganda aruustotaatu hiddii xixiqqoo qopheessuu qabu. Sanumaahuu hoggaa dhufanii yeroon bahan geessu ijoolleen beekatuma harkuma laafaadhaan itti achi daddarbatan. Haalaan darbatuun dhoowwaan abbaan Aliyyiitis hulaa dura kaayee jira yeroonis amma ganamarraa sa'a afurii fi wayi gahaa jirti. Ijoollonni hangi dhufan hiddii harkatti guuratanii hulaa dura dhadhaabbatanii hanga aruustonni gabbahan eeggataa mucaan fannis intala jalaa fuudhisu xiqqoo namarraa kophaa ba'ee dhaabbatee fannis eega. Boonaa fi kashtiin mukkeen ganda isaaniitii gadii kana keessatti wal dhungachaa wal mararfataa waliin qoflaa taphataa mucaa meeshaa baadhatee fi jala deemu kanaan nukaas jechaanii mucaanis bakka hedduutti suuraa kaasaa wal bohaarsaa kashtiin takkaa miilan magaalaa keessa lafa dheertuu deemtee hin beekne baadiyyaa boonaa faatan onnirraa jaalataa boonaa mudhii qabattee boonaanis harka irra kaatee as deeman. Akkuma gama ganda isaanii ol bahaniin oorrota namaa kanaa oliin mana abbaa Aliyyii duratti dargaggoota ijaan achi agarraan maaltu wali ja'a boonan of keessatti. Isaanumaa as deemu fannis jaartii harka irra kaatee manaa gabbe jaartiin fannisis xilaa fannis irra qabaa hoggaa isaan dargaggoota walakkaa gahan ijoollonni hiddiidhaan fannis fa'aa dhahuu eegallaan haay ka akkami ka yeroo tanaan fuudhu. Jechaa adeema boonan akka baadiyyaa sanitti yeroon cidhaa ganna yeroo midhaan facaasanii lafti magariisaa ciiniin jiru namoonni hojjeta waan ta'eef yeruma hundaa'uu yeroo bonaa midhaan alaa galfatanii kan wal fuudhan ta'arraatuun baasuun jechaatti eenyoo kamana abbaa Aliyyii keessatti fuudhu jechaa ofumaa of gaafataa as deeman akkuma ijoollonni hiddii gamaa gamanaa fannisfatti as darbatuu eegalaniin tokko dura ba'ee hiddii gurguddoo xiqqoo malee mataa fannis geessu takka laallatee gama mataa fannis humnaan darbate moluu mataa fannis sanirratti malaa wayi jechaa mataa uffataa fannis itti deebise talammadaatu itti hammeessinaan jaartii dirretti dhiisetti fiiginsa keessaa fuunan qashtiin kaameeraadhaan maraa fannis ta'uu hin barre ture. Abbaan Aliyyii lallabe aboo fannis maaliif jaartii dirretti gattee fi daboo jenna fannis jette qashtiin hii je'e fannisis mataa hookataa gama boonaa fi qashtii as millataa. Sinahanin nada kifileder Dina lubunta kan nutin banu bergar Kan nuti kufiyadu Nawana mati ber Kan nuti kufiyadu Nawana mati ber
diri Muriya barabada Safin kamatu Ya finta midega Ipsitu ya diri Ya jia gobana Ya barada bani Bada sadoti ya muri Kalma unetiya ubatuti wari Kalma unetiya ubatuti wari Wantani ori mali Ittamanni kulle jalala Nafsi jetti wantuntala Inni nama balesun gantayu jalala Wantani ori mali Ittamanni kulle jalala Nafsi jetti wantuntala